Inni duraa jedhan للموارد للمستشفيات isa kana مكلفة بالنسبة للقطاع الطبي walitti maxxansitee qara'u. المجتمع اللي هو عايش فيه باعتبار إنه المجتمع Akkami waliin maxxansinee qara'u jechuun suuraa Anfaali, suuratul Anfaalii fi suuratu Tawbaa walitti maxxansitee qara'u akkamitti? Inna Allaha bikulli shay'in aliimun bara'atun min Allahi wa rasuulihi ila alladhiina caahadtum min almushrikiin. Akkas jennee waliin maxxansinee qaraana. Suuraa isa duraatii fi suuraa Baraa'atu. Amma ka dubbachaa jirru haa isinii galuu, suuraa lamaan jidduudha. Ammoo gizeenii fi eegala Baraa'atu qara'uu deemnu akkaataa lama qaba jennee, lamaan irraa a'uudhu jennee addaan murree, a'uudhuu fi suuraa Baraa'atu addaan murree qara'u. هو إذا اتبعت Inni lammaffaa a'uudhuu fi suuraa waliin maxxansuudha jennee dubbannee, ammoo ha amma baannu kun suuraa lamaan jidduu, suuraa suuratul Anfaalii fi suuratu Tawbaa jidduudha. تقلل في Suuraa lamaan kun walitti aanaa, saniifuu dhuma Anfaal gizee finnee Tawbaa eegaluu deemnu akkami qaranaa jennaan, akkaataa sadii kaanii, sadiin irraa kaniin amma jeesan inna Allaha bikulli shay'in aliimun baraa'atun min Allah تدخل جراحي مباشر akkas jennaa jechuudha. بتاعت أسبوع أو أسبوعين. طيب. هو بدأ يعود Inni lamadaatu يعني لحياته inni lamadaa عمليات التأهيل وكده. إذا المسألة hoggoonii fi inna Allaha bikulli shay'in aliim jennu kana bakka kanarratti callisiinsa xiqqoo tokko jira jedhan ulamaa'in, calliinsa xiqqoo hafuura jidduutti hin baafanne. العلاج اللي هو محتاج له قد يكلف المسألة دي. Fakkeenya isinii haa godhu, fakkeenya nama galti. Inna Allaha bikulli shay'in aliim bara'atun min Allahi wa rasulih ولعمله إلى الذين عاهدتم من المشركين. أما ستي ونجن إن الله بكل شيء عليم براءة osoo hafuuran baafanne waa xiqqishoo dhaabbanneeti suuraa Baraa'atu eegallaa jechuudha. Laal, bakka kana saktaa jedhaniin uummanni Arabaa, afaan Arabaa saktaa jechuun callisinsa xiqqoo tokko jechuudha. Inna Allaha bikulli shay'in aliim baraa'atun osoo hafuura hin baafanne. Aywa. Inni lammadaa kanaa jechuudha. Inni sadaffaa المسببات بتاعت الحروب addaan murtee qara'u. Addaan murtee jechuun suuraa Anfaalis fixxeetuma dhuma isaa irra dhaabdee تقريبا دي suuraa Baraa'atu eegalu jechuudha. Kan walitti isin dhaabne, kaa gartee xiqqishoo hafuura fudhattee walitti gartee hin dabarsine, dhaabdeetuma بالذات في الأطفال. suuraa kana eegalu akkam jechuudha. Inna Allaha bikulli shay'in aliim. Hafuuras baafachuu ni dandeessa asitti imma. المشكلة دي بصورة Achi booda baraa'atun jennee eegallaa jechuudha. دي دايما هي سببها. Akkaataa sadii jira jechuudha. Haala sadeen irrattuu bismillaan hin jiru. عندنا suuratu حروب Tawbaa ناتجة irratti. عن الإصابة Bismillah hin qabu. Maaliif ijaan ulamaa'in gizeeniif dubbatan suuratu Tawbaa kana Rabbiin hedduu gartee munaafiqa keessatti xixee, kaafira keessatti xixee, warra jihaada dhiisee gartee kana hunda waan keessatti xixeef jecha Rabbiin saniifuu akka suuraa lolaatti ilaalamtii jedhan ulamaa'in. Saniifuu bismillaan hin kaayamne bakka kana. وبتعمل يعني Bismillaan rahmata if keessaa qabdi. Saniifuu bakka kana hin kaayamne jedhan. وتسبب دائما مشاكل. Walumaa galattuu dimshaashumattuu wanni amma nu barbaachisu hogguunii fi suuratul Anfaal finne الحرائق الناتجة عن الكهرباء hogguu suuratu Tawbaa eegaluu deemnu akkamitti qaraanaa, bakka kun haanuu galu. Inni dura walit dhaabnee qaraanaa jenne, irra deebina. أقل من 1000 فولت. Akkamii jechuu kisan qalbeeffadhaa qaceellotti isin jalaan badiin. أعوذ maal jenna? Inna Allaha bikulli shay'in aliimun bara'atun min Allahi wa rasuulihi ila alladhiina caahadtum min almushrikiin. بالنسبة من الحروب. Akkasit dhaabnaa jechuu isa tokkoffaati. Inni lammadaa waa xiqqishoo jidduutti dhaabna malee hafuura osoo hin baafanne walumatti oofna, garuu hafuura jidduutti hin baafannu, garuu dhaabbachuun waa xiqqishoo ni jiraa jedhan, saktaa isa jedhama. إن الله بكل شيء عليم. Baraa'atun min Allah osoo hafuuran baafannee jechuu isaan lamaan jidduu. Okay, kuni kana inni sadaffaadhaa irra dhaabnee achi booda hafuura feetus hafuura baafattee suuraa baraatu eegalta. Akkam jette? Inna Allaha bikulli shay'in caliim. Suuratul anfaaliin dhume jechuu. As booda achi booda baraa'atun jettee eegaltaa jechuu. Kuni sadeen amma jenne kun hogguu suuratul anfaalii fi suuratul tawbaa jidduuti. Ammoo gizee tawbaa eegalu, tawbaarraa gizee eegaluu deemnu, suuratul tawbaa baraatu isa jennurraa gizee eegaluu deemnu akkaataa lama qaba jennee, a'uudhu jennee addaan murree baraa'atu jennee qara'uu dandeenya. Akkasuma a'uudhu fi baraa'atu waliin maxxansinee qara'uu dandeenya. Kun gizee eegala tawbaa irraa eegaluu deemnu. Ammoo gizeenii fi gartee suuratul anfaal finnee tawbaa eegaluu deemnu haala sadeen kana qabaa je'aniiti culamaa'in addaan baasanii. Yooni fi gartee gaa irra deddeebi'uu kanaa waliin illee isinii galuu baate gizee biraatis irra deebinaa. Amma gara tajwiidaatti achi tarkaanfannaa jechuun kun waa'ee a'uudhuuti. Waa'een a'uudhu billaahi mina shayxaani rajiimiin waa'een isaa, hukmiin isaa, murtiin isaa dhumee jira jechuudha. Dhumee jira. Akkaataa haasoynee kana hunda keessatti kanarratti gabaabbata. Achi booda hukmii bismillaahi irrahmaani irrahiimiiti eegallaa jechuu yoo rabbiin taate insha Allah. Hukmiin bismillaahi irrahmaani irrahiimiitis akkasumatti hukmii adda addaa qaba. Gizee akkana ta'uu qaba, suuraa lamaan jidduutti akkam ta'uu qaba, akkasuma gartee egaa hogguunii fi suuraa finnee suura kadhume kanatti maxxansuun ni ta'amoo hin ta'u, waa hedduu jira. Sanis irraa dubbannaa. Amma gara tajwiidaatti waliin achi dabarraa jechuudha. طيب. قدر شنو من ايوه قدر شنو من waa'ee tajwiidaa من مساحة الجسم. Idgaama kaanoo laamii fi raa'aatu nu hafee jechuudha. Laamii fi raa gunnaa hin qaban. تأثيرات الحرق وبالتالي المضاعفات فيهم أكثر. أيوة. فدائما فيهم أكبر. Fakkeenyaas goonee jirra. في مقولة Amma min rabbika يعني بيقول لك إنه min rabbika gizee jennee من عمر المريض nuuni suknaa bakka kana jira, nuuni suknaa kana boodaan ra'aatu jira jechuudha. 70 سنة وحصل له حريق من 30. Saniifuu min rabbika jennee qaraana malee min rabbika yoo jenne nu harkaa badaa jechuudha. 30% في الزول اللي عمره 30 سنة مثلا. أيوة. Nu haa فالعمر المتقدم min ladunhu, min ladunhu ده برضه min ladunhu gizee jennu miimiin suknaadha. مسألة ka رابعة. Isa boodaan dhufe laamii شدة الحريقة اللي هي tahee jechuudha. Saniifuu harf laamiis harfi idgaamaati sah akkas jennee min ladunhu yoo jennee gunnaa itti goone hin tahuu jechuudha. Saniifuu jarri lamaan kun gunnaa waan je'amaa hin qabuu jenne. Saniifuu min rabbika jennee qaraana, min ladunhu jennee qaraanaa jechuudha. Kallaa bar kallaa barraana jedhamee qaraama, garuu bakka kanas callinsiisa xiqqoo tokko jira. Kallaa bal jetteeti eegas booda xiqqishoo irra dhaabbattee hafuura osoo hin baafanne akkuma reefu jennetti raana jennee qaraan. Garuu ahkaama tajwiidaa baruudhaaf bakka kana waan jiru kallaa barraana jedhama malee aywa. Kallaa bal raana, kallaa bal raana. Saniifuu addaan haa baafannu, qaceellotti bakka kana addaan haa baafannu. Raattiin hogguunii fi nuuniin suknaanii fi tanwiinni kalla dhiifama wajjin kalla bal raana bakka jiru kun kana keessan galuu dhiifama wajjin. Akkumaan isin himetti min ladunhii fi min rabbika, akkasuma thamaratan rizqan, thamaratan rizqan, fakkeenyaaf tanwiina yoo jenne thamaratan rizqan, thamaratan rizqan gese jennu taa'attiin kun tanwiina qaba. Tanwiina kana boodaan ra'atu dhufe, bakka kana gunnaan hin jiru jechuudha. Saniifuu mul'achuu qaba, gunnaan irraa hafu qabdii. Bakka kana qaceellotti addaan haa baafannu. Akka gizeenii fi nuunii suknaatii fi tanwiina garree obboleeyyan kiyya ra'a takka boodaan dhufee takka laam boodaan gizeenii fi dhufe akka gunnaa ittiin goone bakka kana qaceellotti addaan haa hubannuu isin jaa. Akka jara kaanitti faman yacmal mithqala dharra, faman yacmal, amma asitti nuunii jira, nuunii boodaan yaa'atu jira, gunnaan ni argama jechuudha. Aywa. Akka sanii goona jennee hogguunii fi ra'a garre. Ra'a duraan yoonii fi nuuniin suknaa jiraatte takkaahuu tanwiin ni jiraate akka gunnaa ittiin galchine. Akkasuma laamii yoonii fi garre. Laamii kana dura nuuniin suknaa takkaahuu tanwiinni yoo dura dabre gunnaan hin jirtu. Hanga kana addaan baafachuu qabnaa jechuudha. Harfii lamaaniitu gunnaa hin qabne. Jarri afran kaan gunnaa ni qabaa. Ta idgaamaa tana fakkaatti jechuudha. Aywa. Saniifuu insha Allah waa'ee gartee egaa iqlaabaatillee yoonii fi yeroo nu mijjooyte ni fudhanna. Mee amma xiqqoo naa tura, walitti deebina. هكذا منه إلينا وصلا. ورتل القرآن ترتيلا. شنو سنك كم سنة يا بسم الله الرحمن الرحيم. وحركت بغاز. بسم الله الرحمن الرحيم. خضعت لها. Baga nagayaan walitti deebine. Akkasuma obboleeyyan kiyyaa akkuma reefutti haasoyne arra silaa hukmii iqlaaba isa jedhamu fudhachuu barbaanna. Garuu har'a namni hedduunis bilbiluun oolu, suuraan kunis waan suuraa xiqqaa ta'eef jecha namni hedduu bilbilees qaroon oolu, yoo ni fi danda'ame insha Allah ni fudhannaa jechuudha. Hukmii iqlaaba isa jedhamu, iqlaaba jechuun kun maali? Iqlaaba jechuun waan takka jijjiiru. Waan takka jijjiiru. Fakkeenyaaf yooniin gartee egaa waan takka fuudhee waan takka jijjiire iqlaaba jedhama. Fakkeenyaaf maallaqa fuudhee yooni mobaayila jijjiire iqlaaba jedhama. Akka afaan Oromoo afaan Arabaatti jijjiirraa jechuudha. Aywa. Hukmi jijjiirraa isa jedhamu tokko jira. Hukmi jijjiirraa inni jedhamu kuni harfii fuunee harfii biraa jijjiiru. Harfiin akkas taatu sanoo tamii jedhanii giseen fi gartee ulamaan dubbatan. Sanirraa harfiin. السلام عليكم. كتاب الله تعالى وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم في ذلك الوقت. السلام عليكم. أنشئت هذه المملكة. السلام عليكم. يعني هو يعني قالوا لك الجرح ما التأم ولا في التهاب في الجرح ولا؟ سادة، السلام عليكم. واحد من عواطفنا جميعا انا شاكك انه الاوتار دي توصلت. الو، السلام عليكم. شايفين الاوتار دي شنو؟ انها توصلت في نفس موقعها يعني. ايوه. السلام عليكم. انت تابعت مع نفس مشيت؟ طيب، telefoonni harkaa citee na fakkaata saadaa. المركز الصحي ولا في شنو؟ Duuba kiyya obboleeyyan kiyya, harfiin jijjiirraa inni jedhamu sun harfi ba'aatii jedhan. ايوه. نعم. Harfii gartee harfiin inni jijjiiramu san harfii gartee nuunumaa fi tanwiina kanaatiitu gara miim jijjiirama. Fakkeenyaaf hogguu akkam akkas tahaa jennaan hogguunii fi ba'a boodaan dhufe jarri kun ni jijjiiramaa jedhan. Aywa. Nuunii suknaatii fi tanwiinni hogguunii fi ba'a boodaan argame. Ba'a gizee boodaan dhufe ni jijjiirama gara miim jijjiiramaa jedhan. Miimiin sanuu ikhfaa of keessaa qabdi akkasuma ammaas gunna qabdi. Fakkeenyaaf hogguunii fi miim ba'ad jennu. Salaamu alaikum. وعليكم السلام. Muhammad akkam nagayaa? أنا الحمد لله رب العالمين. Durarratti tiifii gannuu deebisi. Tiifii akka agartee wal dhaga'uu deenya tiifii nu gad deebisi durarratti. احمد الله انه محمد يعني في النهايه انتهى بتغيير في اللون لانه كان إن شاء الله. فيه مشاكل. Aya. Aya qaree quraana qaruu barbaadde. يعني من حكمه ربنا سبحانه وتعالى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مش بيلتئم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. المساله مجرد صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ممكن نشوفه. Maasha Allah. Inni acxaynaas qaree. إن شاء الله. اللي هو في النهايه نتيجه طبيعيه للحروق حتى لو بعد ما يتعمل لها العلاج ولا كده. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. Wanhar. إن شانئك هو الأبتر. Muhammad. Wanhar jennee qaraana bakka kanaa. اول شيء نحمد الله على سلامته. وانحر إن شانئك هو الأبتر. اذا كان اصله في مشاكل إن شانئك. انا بنصحه بانه يتابع مع الفريق الطبي الاجر العلاجي. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. Bareedaadha Maamad qaraatiin ta'e haalaan miidhagaa. Bakka kana daawwattoota keenya addaan haa baafannu. Shaaniyaka akkan jenne shaani'aka jenne qaraana. Assalaamu alaikum. الاوتار ونحمد الله انه هسه في الزمن ده بقت في الخدمه. Hello, assalaamu alaikum. جراحات التجميل بقت في المستشفيات موجوده. ألو. حتى على Hello, assalaamu alaikum. Saada. مع الحالات دي. أيوة. Akkam nagayaa? يتابع مع الله. ايوه. Hello, ni dhaga'ama. هاي افضل انه يتابع في مكان واحد. ألو. لحد ما ربنا ان شاء Ni dhaga'ama. Assalaamu alaikum. Hin dhageessu ati? طيب يا دكتور شكرات برضو نذكر الساده المشاهدين Dhaga'aan jirtu Saada. انه موضوع حلقه لهذا الاسبوع عن الحريق. طيب telefoona isiitiin rakkina qabana fakkaata obboleettii teenya anniin dhagayaa garuu isiin dhagayaan jirtu haa ta'u yoo rabbi mijjeesseef deebitee bilbiluu ni dandeessi. Daawwattoota keenya inna acxaynaa keessatti bakka inna shaani'aka bakka jiru addaan haa baafannu. Shaaniyaka yoo jenne ya'ata nuun boodaan ya'an jiru alifiitu jira hamzaa isa jedhamu shaani'aka inna shaani'aka huwa al-abtar jennee qaraana. Saniifuu bakka kana addaan haa baafannu qacellotti haa hubannu. Ya'a yoonii fi shaaniyaka jennee nu harkaa jijjiirama saniifuu hamzatti haa qaraanu bakka kana addaan haa baafannu. طيب bakka miimii fi gartee nuunii suknaatii fi tanwiina boodaan ba'a yoonii fi argamte harfiin iqlaaba inni jedhamu harfi takkitti isa kana qofa ba'a qofa ba'aan maasha Allah kophattiif danda'ee jedha inni akka jara kaanitti izhaarri jaha qaba idgaamni jaha qaba ammoo iqlaabni harfuma takkitti tana qofa qaba miskiina inni waan qabu. حاجه طبعا يا جماعه لانه قلنا Aha. شده الحروق دي بتحتاج. Harfiin takkittiin ba, harfiin ba'a yoonii fi nuunii suknaatii fi tanwiina boodaan akkam ta'e akkam goonaa jedhan. Wanni godhan nuunummaan suknaatuun fi tanwiinni haramiimiiti jijjiirama jedhan. Haramiimii jijjiirameeti miimiin san gunnaa qabdi, gunnaa isa jedhamu sautii bahu sanis ni qabdi, akkasuma ikhfaa isa jedhama sanis ni qabdi jechuudha, keessa dhokachuus. Aywa, akkamitti miim ba'd, miim ba'd hoggooni fi jenne anbi'hum, hoggooni fi miim ba'd gisee jenne akkuma nama miimii kana qara'ee miimii itti aanu qara'uuti. Miim ba'adi. Aywa, min ba'adi yoo jenne hin danda'amu. Saniifuu miim ba'adi jennee qaraana jechuu bakka kana. السلام عليكم. هي تبرد المنطقة بتاعت الحريق وتقلل درجة الحرارة عشان الو، السلام عليكم. ممكن يتعرض فيها أو تتعرض فيها الأنسجة. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. محمد، الو محمد. وعليكم السلام ورحمة الله. نين دقيا دقيان جرتو؟ رطبت الجرح ده بيقول لك خلاص، يعني حتى مرهم لقدام ما يقبل. فانت لما بتبله الو محمد، يعني مثلا نقول جرح بتاع رماد ولا بتاع قبل ما نواصل نسمع متصل. السلام عليكم. مال جده. وعليكم السلام. احمد. الو محمد، تفضل. ni dhagayama, ni dhagayama tikare. اول رادي جنبك يا احمد، بتسمعنا من الهاتف. انا بعيد منه، بعيد شديد. طيب الرم بينك warri Saudi Arabiyaa irraa bilbilu hundinuu waan ta'een beekne telefoona isaanii rakkina qabatee as taate naan galle telefoonni nu dhagayamaa hin jiru. Alaa kulli haal, akkuma jennetti obboleeyyan kiyya, hoggonii fi tanwiinni dura dabre nasbateyni, kasrateyni, rufateyni inni jedhamuu fi akkasuma nuuniin suknaa ba'a dura gizeenii fi dabre miimitti jijjiiramaa jennee, fakkiin isaa miim ba'ad isa jedhamu. Miim ba'ad hogguunii fi miim ba'ad jennu kana bakka silaa nuunii mul'ifnu san miimitti jijjiiramaa jira. Laa yoo qaceellotti hordoftan miim ba'ad jedhama. Miim ba'ad akkuma nama miimii eegalee miimii dura miimii lamadaa dabree fakkaataa jechuudha. Saniifuu harfiin bakka kanatti nuuniin suknaa hara gartee gaa miimiitti jijjiiramtee jechuudha. Gunnaa qabaachuu waliin. Saniifuu harfiin iqlaabaa inni jedhamu harfii takka tokkichaanis ba'a hoggoonii fi ba'a garre ba'a duraan tanwiinni dhufe takkaahu nuuniin suknaa argame akka gartee gaa karaa miimitti jijjiirruu jechuudha. Jijjiirraan isa jedhamu kana fakkaataa jechuudha. Saniifuu miim ba'adi jennee garuu qabnaa. Anbi'hum, anbi'hum bi'asmaa'ihim. Aywa. Fakkeenyaaf akka reefuu suuraa baraa'atu keessa fudhannetti amma inna allaha bikulli shay'in aliimun baraa'atun. السلام عليكم. الو. هلو، السلام عليكم. وعليكم السلام. akkam nagaya? وعليكم السلام. زمزم. الو. In dhageyso? نجا. Naga maami? عليكم السلام. الو. Ni dhagayama Zamzam. الو. تفضل. هلو، السلام عليكم. الو. جمعة طيب مبارك، معكم مصطفى زكريا آدم حسن من أكاريم. هلو. Mucaan koo karaana qara'uu barbaada. Itti kanni haa qara'u, nin dhagayani, ati dhagayaan jirtu. الو. الله يبارك فيك يا مصطفى. يعني من مواليد ولاية الجزيرة، لكن سكن أوه. عمان والدراسة هنا في أكاديمية الوطنية في الولاية الشمالية من الدولة. الله يحفظك، تفضل. فالتحية لكم إن شاء الله، تحية لك وتحية للطبيب الذي يقدم هذا البرنامج الجميل. وأنا يعني أتمنى إذا كان الدكتور يتكلم عن البيورنج بصورة جنرال، فأتمنى أن يتحدث عن هناك برضه هناك حروق من أشعة الشمس وحروق من أيضا من الكريمات اللي هي المواد الكيميائية التي تستخدم من الفتيات. وأتمنى من الدكتور أن يتحدث عن هذه المواد اللي هو الجنسية وأيضا أشعة الشمس، يعني أتمنى أن يتحدث إن شاء الله. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. طيب زي ما قلنا استعرضنا في الاول قلنا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. Eenyu maqaan kee? او ماء ساخن او سوائل ساخنه او كهرباء او تيار كهربائي. الشيء الثاني هو تبريد منطقه Maqaan kee eenyu? انصح بانه كمان الناس يعني تبرد الحروق الكبيره على اساس انه ما شاء الله ما شاء الله. Obboleeyyan kiyya, daa'imni xiqqaan amma qaree kun hedduu nama gammachiisa. Silaaniif gartee egaa ijoolleen teenya hundinuu quraana rabbii kana nu bartee wanni hangas gartee egaa namatti tolaa hin jiru. Saniifuu ilmaan illee haa barsiifannu yaa obboleeyyan kiyya. Assalaamu alaikum. في المنزل وبعد ذاك ينقل المريض بأسرع فرصة لأقرب مستشفى. Hello, assalaamu alaikum. لأنه بعد ذاك يحتاج لمجموعة من Hello. الإسعافات ألو. Assalaamu alaikum. ألو. Assalaamu alaikum. أكثر من كده. ألو. دارين الناس بس تتفاعل. Hin dhagayamu saada. ألو. دي واحدة من الحاجات المهمة جدا إنه الناس ما تحاول تاخد Hin dhagayamu. مباشرة على الجلد، لأنه الثلج زيه زي الحريق ممكن هلا. يؤدي إلى Hin dhagayamu, hin dhagayamu. الجلد وتكسير الخلايا بتاعت الجلد، فدي معلومة مهمة أفتكر لازم الناس تعرفها. ألو. Dhagayaan jira, qaree quraana qaree. صراحة ما عندنا عليه دلائل طبية طبعا. Obboleeyyan kiyya, telefoonni isaa waan ta'e hin beekne har'aan tana nu dhagayamaan jiru. تكون جزء من Anaaf ni dhagayama, isiif dhagayamaan jiru, garuu rakkinni achirraa ta'uunis ni mala. في ترطيب الجلد وفي Walumaa galattuu gizee gartee egaa ammaa wajji sadi deebitee bilbiltee obboleettiin teenya haa galatoomtu. فممكن الناس تستخدم المعجون بتاع الأسنان وتخليه Yoo ni rakkinni asirraa akka ta'u taates inshaallah akka gartee egaa tolchan ni dubbifna. Dhiifamaas nu godha obboleeyyan kiyya. Akkasuma gartee egaa akkuma jennetti harfiin irraa haasawaa jirru harfii takkitti qofa irraan tana. اللي كانت Takkittiin san وسط وسط akka tanwiinaatti fakkeenyaaf yoo fudhannee reefu miin ba'du jennee nuunii suknaa isa boodaan ba'attiin argamte, saniifuu nuuniin suknaatuun haram jijjiiramtii jenne, kara gartee miimii jijjiiramtii idgaama qabaachuu wanni gunnaa qabaachuu wajjiinii jenne. Ahaa, kan wanni to tanwiina fakkeenyaaf akkuma reefu suuraa Anfaal gara dhumaa gisee fudhanne, inna Allaha bikulli shay'in aliimun baraatun jennee walitti dabarsine. Aliimun baraatun gisee jennu kana bakka kana tanwiinaa jira, dammatayni isa jedhamu kana. معالجة الجروح Aliimun baraatun ka isa duuba الجفاف بالذات ba'a jechuu إلى غيار ba'atu argama jechuu. Saniifuu تستعمل في aliimun baraatun jennee karaaname bakka kana amma tanwiinni kun garam jijjiirame? Gara miimii jijjiirameeti. Miimiin kun gunnaa qabaachuu wajjiin nuunattiin tun tanwiinni kun miim kana keessatti dhokatee jechuu. Akkuma nuuniin suknaa achitti gartee egaa miimii keessatti dhokattee miimattiin san gartee gunnaa qabaattee sanitti asittis akkasitti san keessa dhokatee jechuu. Saniifuu kun hedduu gartee kajabaatullee natti hin fakkaanne. Wanni nu beeku nurra jiru الكبيرة اللي بتقابلنا harfi zahara jahan beekne, idgaama jahan beekne, مع علاج isa boodaan harfii takkittii barree jechuu. Har'a takkittiin nuuni suknaatii fi tanwiinni hogguunii fi isaan boodaan ba'a argame akkam goonaa jenne. Wanni goonu jara kana fuuneeti miimitti jijjiirree miimiin san gunnaa qabaachuu waliin أو أيوة miimi jijjiirreeti miimuu kana keessa dhoysine miimattiin kun gunnaa qabaataa jenne. الانكماش هم بيسموه انكماش. Hogguunii fi misaala irraa nu gala jechuudha. Hogguunii fi miim ba'adu jennu الأساسية nuunattiin kun الوظيفة بتاعت العضو زي اليد wanni jijjiirame nuunattiin asitti ما يقدر miimi jijjiirameeti ينكمش. Akkasuma miimi itti jijjiirame tana keessa dhokate jechuudha innummaanu. يصيب المناطق اللي فيها المفاصل. أيوة. انكماش في اليد أو في المفصل بتاع اليد. Saniifuu المفصل بتاع ba'a argame, nuuniin suknaa argamte, tanwiinni argamnaan. بين Tanwiinas taanaan nuuni sukunaas taanaan karaa miimii jijjiiramuu qaba. Miimattiin san gunnaa qabaachuu qabdi. Jarrimmaan jijjiirame kun ammaas miimattii san keessatti dhokachuu qaba. Ta'arraa tana fakkaatti jechuudha. Aywa. Saniifuu bakka kana addaan barre harfii meeqa fudhanne walii gala? 6 fi 6 meeqa taha? 12 taha. Harfii idgaamaa gisee harfii iqlaaba isa jenne kana iqlaaba wanni jedhan kun jijjiirraa dhenne waan jijjiiramaa takka jenne isin jala akkan galle isaa wajjin meeqa taha? Harfii 13 nu taha jechuudha. Aywa. 13 fudhanne. 28 jenneerraa harfiin arabaa 28 jenne meeqaatu nu hafa? Hangi nu hafu 15tu nu hafa jechuudha. Ifama? Aloo salaamu alaikum. يعني عندنا في ناس. الو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الو تي في قد ايه بسمي؟ ومن غير تدخل جراحي. التدخل الجراحي نحن نقصد انه والله اذا كان طبعا نحن اذا انتقلنا قبل التقسيم بتاع الجروح ده انه والله في جروح سطحيه وجروح كري. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الجلد ما بيرجع مره اخرى، في النهايه الالتئام بيتم بواسطه انسجه متليفه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. في بعض الأبحاث اللي بتقول إنه والله والتجارب أثبتت إنه أنها فعلا نفهمها. Obboleettii teenya telefoona irra cite na fakkaata. Humaatii miti inshaallah. Yoo ani fi gartee kaardiin duraa keessaa dhumtees gizee biraa nu qunnamuu ni dandeessi. Wanni jechuu barbaade iyyaaka na'budu gizee ni fi jennu akkan harkifne bakka kana iyyaaka na'budu yoo jenne maddiitu dhufaa jechuu bakka kana. Maddiin kun gartee egaa inshaallah fuulduratti waan maddiin teessni fudhanna. Bakka kana maddiin hin jiru, maddiin jiru iyyaaka madda xabiicii isa jedhama ka harakaa lama qofa harkifatu, sossoohina lama qofa ka harkifatu jira. Saniifuu bakka kana iyyaaka na'budu akkan jenne bakka kana obboleettii teenya addaan nu baafadhu jennaan iyyaaka na'budu jenneetuma qaraana malee iyyaaka na'budu jennee hin dheereessinu. Akkasuma aayaatti aanus وإياك نعبد وإياك نستعين جنة مقران ملي إياك نعبد وإياك نستعين جنة أكن قراني بكا خنا هو دوسين جنة بليتي تينيا والما غلطو قراتين تبريد دولا يو برايو نفسي في مجاهه ولتي نديبنا mee akkasuma obboleeyyan kiyya xiqqoo hafuura baafannee walitti deebinaa nagayatti hin fagaatina na tura. هكذا منه إلينا وصلا. ورتل القرآن ترتيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. obboleeyyan kiyya bagaa nagaan nu eeydanii. Akkuma jennetti harfii 13 fudhannee jirra. Garuu kasaaraan yoo walii fi gartee namni dilaa jenne kana harfii gartee haasofne tana hunda yoo gartee irraanfatu taate yoo akkuma nama hin dhagayinitti gartee arra dhagayeetuma boruu deemee kadhiisu taate naguma laffaatii taate akka laffaatii nu harkaan taane gizee hundaafu wanni hoggu 10 hoggu 100 irra deebi'uuf akkuma gartee obboleeyyan kiyya walumaanuu nu galuuf jechuufi isiniitu hin beeyneefi miti. Garuu irra deddeebi'uun kun waa hedduu gartee namni matatti illee ni qabataa jechuufi malee isiniitu gartee egaa hin beeyne. Kanaafuu irra deddeebi'aa isinitti illee hin fakkaatini. Jahan izhaaraatis Akka qajeelan nu haffaztan fakkii isaatii waliin fakkiin isaa quraana keessa guutuudha. Namni gizee wajji taa'ullee bakka taa'ee gartee egaa haasawan taanetti dubbii fixu taa'ee haasawa khayrii hin qabnetti hogguu wajji taa'e mee dhiiroo wanni ja'an san akkana mucaan tokko dubbate gartee Afrikaatiif irra dhiiroo maal jee yaanii wajjillee yoo haasawan bareedaadha. Jabaadhaa obboleeyyan kiyya. Assalaamu alaikum. ده برضه نفس يعني مريض اخر برضه صوره اخرى لانكماش خليل خليل هلو السلام عليكم خليل. السلام عليكم. الو وعليكم السلام. سيف دقيمة أما؟ وعليكم السلام. الو سيني دقيمة؟ احمد اذا كان هو آية كري قرآن كري. ده انكماش حريق في اليد برضه بعد ما التأم بالندبات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن أعطينا عسكري. عادة بينتهوا ببتر للأعضاء بتاعتهم إذا سلموا. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. Galatoomii Khaliil keenya nu bilbiluudhaa fi waan takka takka waan bakka rakkinni jiru siifin hima inshaallah hubachuu qabda. Tokkoffaa irratti yoo rabbiin taate inshaallah. Tokkoffaa irratti obboleessa keenya eegala gaafa gartee egaa qophii kana eegallu waa'ee bismillaatii fi a'uudhu kamii qara'an jennee hedduu irraa haasofne sanirraa bismillaahi jennee qallifnee jenne malee furdifnee hin jennuu jenne isa duraati kunuun. Salaamu alaikum telefoonaa seenee itti deebina. Salaamu alaikum. Hello, salaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مديرية السلام ورحمة الله. أكم نقيامي؟ والله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سورة إن أعطينا سكري. ده حرج من الدرجة يعني من الدرجة الثانية. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. شانئك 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 متي شانئك شانئك هو الأبتر. قالتهم يا أمبريا إن أعطينا خيستي فصل لربك وانحر فكجو كجولتي الدنابا فنو وانحر جنة وانحر جنة كرانا إن شانئك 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 يو جنة قبي بكخنا نجريتو بكخنا سينا سنيفو سينو هنكبو سنيفو شانئك جنتي كرانا يجولا نوني في hamzaa isa jennu alifa san achi boodaan kaafi jechuu shaanii akka jennee qaraanaa dhiifama akka agartee egaa obboleessa keenya akkumaan jeenitti obboleessa keenya Khaliil hoggoonni fi bismillaa fi a'uudhu gizeenii fi qara'u deemnu lafzii Allah isa jedhamu kana qallifnee qara'uu qabnaa jenne wanni qallifnuufis waan akkanaati jennee himnee turre. Yoonii fi isa dura kasraan jiraate qallisuu qabnaa jennee, yoonii fi fatxaa fi dammaan ka jiraatu taate nasbaa fi rufaa isa jennuun san furdachuu qaba jenneeti dubbannee jechuu. Saniifuu hogguun fi eegaltuu obboleessa kiyya Khaliil, bismillaahi bismillaahi arrahmaani arrahiim jettee qaraata. Bismillaahi yoo jetteeni isa dura ka gartee gaa kasraan khifdaan dabree jiru, bismillaahi jettee yoo ka qaraanu taane, akkana jennee yoo qaraane hin tahu. Saniifuu bismillaahi jennee qallifnee qara'uu qabnaa. Isa tokkoffaati kuni. Ammaas faatihaa keessatti ihdina bakka jiru kana ha'a xiqqaa isa as keessa je'amuu fi ha'a guddaa ha'an irraa gadi je'ama hara qomaa kanatti addaan haa baafannu. Ihdina siraaxa jennee qaraanaa jechuudha. Ihdina fakkillee godhee akka nama aaduutti jennee gaafa guyyaan fi gartee gaa waa'ee ha'aa fi ha'a addaan baasuu irratti akka nama aaduutti, namni aaduu hin jiru je'eeti aada. Saniifuu bakka kanatti ha guddaa ta'uu qaba jechuudha. Ha'a guddaa ha'a xiqqaa jedhamee jira. Harfi arabaa keessatti, qubee arabaa keessatti kanaa jira. Saniifuu kana bakka kanaas addaan haa baafannuun sin jaa obboleessa kee Khaliil. اهدنا الصراط المستقيم jennee qaraana. طيب, inni isa lammadaati kun. Inni sadaffaa, obboleessa keenya Khaliil, hogguunii fi aayata irra dhaabdu sukunaa irra dhaabamuu qaba. Aayanni hundi gisee irra dhaaban sukuuna irra dhaaban. Fakkeenyaaf الحمد لله رب العالمين اي المستحضرات ممكن يكون مفيد وايها مؤذي؟ Akkas jennee dhaabna malee الحمد لله رب العالمين أو عالمين hin dhaabnu jechuudha. الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم yoo jennee dhaabne kasraa irra dhaabne. Harfii irratti fatxaa fi dammaa fi kasraa irratti qur'aanuma keessatti aslan irra dhaabuun hin ta'u. تعمل الحكايه دي ولا في حاجات؟ الحمد لله رب العالمين عليها المريض فور وصول الرحمن الرحيم jenneetti irra dhaabna, suknaa irra dhaabna malee الرحمن الرحيم jennee yoo dhaabne qaraatiinuu hin toltu jechuu. Saniifuu bakka kana obboleeyyan kiyya akka qaceellotti hubannu, waan takka gartee akka gartee gizee hunda irra deddeebi'aa hin oolle. Inshaallah fuuldura akka deemnu, warra walumaanuu fuuldura deemu rabbi nu haa godhu, ilmii tanaas rabbi nu haa ida'u. Saniifuu jajjabaannee waan gartee waliin jennu kana akka mata qayyabannu, akka ittiis yaadnu. Waan takka yoo inni ilmi namaa yoo itti yaade, wallahi ilmi namaa waan hin baranne hin qabu. Obboleeyyan kiyya, saxaabaan rasuula alayhi salaatu wassalaami eega umriin isaanii amata 40, waggaa 40 ol eega ta'an, quraana rabbii kana baranii, hadiisa rasuula alayhi salaatu wassalaami baranii jechuudha. Saniifuu kana baruu qabna, tattaaffii godhuu qabna. Yeroon inni nurraa fudhatus hin jiru. Guyyatti yoo daqiiqaa 30 quraana rabbii kanaa kanneen dandeenye, yoonii fi sa'aa takka kannineef, wanni san gayaan jiru, wanni san caalaan jiru. Obboleeyyan kiyya, mee aamin jaa. Obboleeyyan kiyya, rabbi bismillaahi irrahmaan irrahiim awwa rabbi nu haa barsiisa, rabbi nu haa barsiisa. Obboleeyyan kiyya, bakkuma jirtan hundaa'uu aamin haa jennu. Mee kagartee gaa rabbiin irraa qeebal hin beekama. Ilmi namaa kuni hundi keenyaa'uu dilaawoodha. Nama gartee rabbiin rahmata godhee fi karaa isaa irra dhoorke malee namni gartee dilii hin qabne hin jiru. Rabbi nurraa haa qeebalu. Yaa obboleeyyan kiyya, rabbi ilmii tanaas nu haa barsiisu. Ilmuma hunda, obboleeyyan kiyya, rabbi nu haa barsiisu. Bakkuma jirru hundattuu bahaa seensatti rabbiin nu haa barsiisu, rabbi nu haa barsiisu. Ilmii fi taqwaa rabbiin waliin nu haa kannu. Akkasuma obboleeyyan kiyya, yeroonis deemaa jirti. Wani inni isiniin jiru nagayaan hanga torbee walitti deebinuun naa tura. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من لم يجود القرآن آثم. ورتل القرآن ترتيلا. لأنه به الإله أنزلا. ورتل القرآن ترتيلا. وهكذا منه إلينا وصلا. ورتل القرآن ترتيلا. بعد اسبوعين 3 اسابيع من. مخلوق يتوقون.